wallaalum maafiyoote rabbiin siif haa banu munaafiqum maafiyoote immoo ardiin si haa ganu ta'ettu saniin si kaaya dhaamsu kun si haa ga'u jawaadeedhaa fi akkasi dhayxeen dhaabbattu laalteetuma garagalti mana keessa gamaa fi gamana yalla ayyee dhiiseeti akkas godhi wallaalum maafiyoote rabbiin siif ardiin si haa ganuu siin hin ja'u waloloo hayyuu keenya guddaa keenya raajaa abbaa mancaasan gorsa siif haa taatu ani taniin si balleessa dhiifama naa godhi naddawwaltaniitis nan rakkisinaa dhuftaniitis ulaana irratti humtanii fi funa dhukkubu jira yaadanan naqinaa na dhiisaan firra khara sanin nakkotto obboleessa kiyya lubbuun abbaan hin eyne amata neyne lubbuun abbaan hin eyne amata neyne kutte an guyya lamaan boo malee guyya sadaffaadhaati yaanna baasiin jaa dhageesse an amma tiyyaafuu lubbuu tiyya sodaadheetiin jira insha Allah nin fayya waa xiqqisho qofaan naafe arraa'u aaraa fi intala dhalaa obboleettii teenya tan wajjin qabsaa'u jirtu saniitutu miidhama siisaniitutu lafaan ol kaase malee wallaahi jiruun qabu amma bakka dhoyte agartee ijaanati itti wal hin deebine ayyee mee yaa firii mana san keessa yoo jeesan mana san sitti gaafatamaa beeke yaa firii akkaan siin jeeti mana san keessaa waasii kaa'uun dhabdu an dheengadda bilaash boombii siin hin jiru beeke wallaahi waan biraa yoo dhabde achi keessa si awwaaltee si biraa deemti karoorrisi ayee ifeegi yalla ayyee yoo na qabdees bakka kana jiraa bakka san jiraan narraan bahu sirraa isin bayin anis dhaqeetiin iyyaafadhaatis intala san ammoo hadaraa dhaqee iyyaafadhu akkas godhi yalla ayyee rabbiin si hojjaa jiraatuuti jabaadhu waan takka yaadini yaa ilmaan oromoodha arra inumaa deemteeti naan jette duraanin mataa sirra haada waan inni ittiin jedha dhudhamne furmaate moo dawaa bibbitannaan waan hin firraa ciruun dhabeetiin qaruraadhaan mataan irraa jirta kan inni itti wallaanamus maalaniinis kiyya kan inni mataatti firraa cirus maalani kiyya waan biraan haa dhabdeetuma qaruraadhaan mataan irraa haatu hayyee yaanni kun bakka irraa burqeen beeka qarri qaramuru jaanii handura takka keessaa baane naaf jawaadeeni dubbiin tun bakka irraa baateen beeka bakka isiin deemtuufis niin beeka kana keessatti an ammaan booda intala alagaateeti dubbiin akka biyyaa wal balleessu jirtus niin beeka kana keessatti ilma namaatii miti humna ni qaba maaliif jennaan anaaf inni waan gidduu jiru waan irra walitti dhufne san dhimma keenya dhimma kana keessatti dhuftee seente miidhamtee saqa qabdaas humnaas ni qabda sii arke akkam na godhuu feete asii jechi akkam na godhuu feete meesee humna qabaadhee karaa dachii jalan tolfadhu humna qabaadhee xayyaaraan si gubbaa deemeef jala si laalu kam abbaa kiyyaatiin ta'a akkam na godhuu barbaade jawaad rabbii garaa tokkicha keessaa wajjin nu baase san
sanumaajii na dhiisen sanumaajii na dhiise obboleessa kiyya ni qabdu humnaas harke firraa si dhorkuu dadhabeetii sii miti maaliifi miidhamtee miidhamtee niin kafaladhaa wal nu balleessisuu deema anilleen akka xiqqaatti sirra wayyaan taane ati kanarra guddaatti narra wayyaan taane nu lachuutu ifi ol dhaabbannee muka jala muru jira dhageesse nu lachuutu si qofaas hin jiru ana qofaas hin jiru anaa fi atiis anis akka sakkootti atis akka jawaadeetti gubbaa teessee muka jala muru jirta anis akkasumatti muka jala muru jira kana keessatti garuu akkuma gartee dhagaa fi waqartii jidduutti waan jiru daakam akkuma jaansan nu jidduutti miskiinni daakamu jira jawaade ilma namaatii miti rabbu masii mustaadu na dhiisen naafis kakatte siifis kakadde an takkaa siifillee hin kakanne garuu ammoo maqaa zakkootiin miskiina magaalaa tana keessa rakkuun naaf ga'a maqaa zakkootiin ilmi namaa magaalaa tana keessa miidhamuun naaf gayaadha na gaya dhaabinarraa maqaa kiyyaan maaliif miskiinni miidhama anaa miidhamu kanama tokkotti ana haa kutu an du'ee haa badu maqaa kiyyaan ammoo miskiinni nu gidduu jiru maaliif miidhama bari intala haadha ilmoo san zakkumaa sossobee waan san hundatti naqee intala san akkas goosisee maqaa ju'uuf deemta jawaade hamtuu sirraa laalu jiru san narraa is laali anna caccabsite natti ergite kumaandoo teeti akka feetan na gootaniini edhen gadda maaliif keeysaan baasinii akkas gootee dhiiftee biraa deemteetteen sunis nageeyse siif gahana dhiisi hayyee dhengadda tokkoodha akkas gootee maa dhiiftee biraa deemte maa irraan gabaabsin jetteeni tanoon talaalagaadha akkas jetteeniiti diina fibbitu deemtaa jawaate maaliif diina kara meeqaa fibbitta maaliif qisaasif goota maaliif bakka hin taanetti balleeysita furmaatiin akka ooftee hallayyini dhaabbatee waan takka takkaasiif laala dhaabbadhu miizaan irra if kaayi karaa kamiin deemu jira jii miizaan irra if kaayi filaali zakkoo qofa qomatu odoo hin ta'in hayyee isa jala fiiddeenii sodaachiftan firii intala namaati haadha ilmoodhaa fuutanii caccabsitan amma ta akhiraa zakkoodha qaruraadha ammataa raaduu yaatan maal isin fayyada jawaade garuu anduus waan takka haaduu garuu ammoo qabeenya keenya kan gidduu jiru san diinan nyaachisin akka nama narra guddaa tokkon na koottu na gaafadhu waan san harka galfadhu san booda najjeese yoo feetes wanni na siin jiru ati yoo kuttees ijoolleeteen nyaata waan ta'eef ani kutu waan naa nyaatus hin qabu waan naa nyaatus hin qabu garuu qabeenya nu gidduu jiru san qisaas hin godhin alagaa nyaachiftee adawwii nutti hin dhaadachiisin obboleessa kiyya haadha tiyya garaa madeessite tanin siin jawwan tana keessatti intala alagaadhaa miitanii yaa rabbi khayya rakkoon kiyya maalum yaa rabbi
akkuma gartee raayyaa abbaa mancaajee munaafiqummaaf yoo ta'e maqaa kiyyaan miskiina magaalaa tana keessaa hin rakkisinaa na barbaannaan bakkaan itti isinii dhufu naa godhaa achitti feetan na qochiisaa feetan na nyaadhaa feetan na gurguradhaa feetan akka feetan na godhaa garuu ammoo maqaa kiyyaan miskiinni miidhamu dhaabbadhu karaan itti jirtu kun siis hin baasu jawaadees hin baasu hallayyatti isin oofa dhaabbadhaarra takkanaatiin isiniin jaa yoon isinif balleessa dhiifama naa godhaa nageen naa jiraadhaa ha dandeessan du'aayii naa godhaa